kabajamtoota hordoftoota sagantaa kiyyaa dhimma waaqeffannaa irratti mata duree adda addaa irratti yaada kennaa turuun kiyya ni beekama. Maddi amantii waaqeffannaa maalii kan jedhu irratti maddi amantii waaqeffannaa uummata Oromoo akka ta'e ibseen ture. Waaqeffannaa jechuun maal jechuudha kan jedhu irratti waaqeffannaan amantii waaqa tokkotti amananii ayyaana dirree ofiitii fi ayyaana lamaan namaa akkanumattis ulfaadha ofii kana kallachaaf bokkuu kadhatan jedhee ibseen ture. Itti aanee waaqeffataa jechuun maal jechuudha kan jedhu waaqeffataa ta'uun of ta'uudha. Yaada irrattis of ta'uu jechuun maal akka ta'e of ta'uun ayyaana dirree ofii, ayyaana duudhaa ofii, afaan ofiitiin, aadaa ofiitiin of ta'anii kadhatuu akka ta'es ibseen ture. San bira dabre immoo waa'ee ayyaanni maal kan jedhu irratti ayyaanni humna waan ilma namaa hundaafuu kennee ilmi namaa qaama fi ayyaana irraa uumamee yookaan akka warri tokko jedhu foonii fi hafuura warri jira. Garuu akka waaqeffannaatitti qaama jennaa hafuura saniin ayyaana jennaa. Kanaafuu namni ayyaana fi qaamarraa uumamee ayyaanni humna guddaa waaqni ilma namaatii kennee. Kanaafuu ayyaana hoo qabaannee aroomina qabaannaa, jagnummaa qabaannaa, sabboonummaa qabaannaa, ciminni gadaatu ayyaantummaa irraa burqaa kan jedhu yaada ibseen ture. Amma waan seexanaa fi ayyaana jedhuun wal bira qabee ibsuu barbaada. Akka Oromootti wanni seexana jedhan hin jiru. Seexana jechuun ayyaana faallaa walii jechuudha. Sabni tokko waggaa faallaa walii ta'e ayyaana isaatis faallaa ta'a. Fakkeenyaaf saba Israa'elii fi Filisxeemiitu fudhannee akkuma isaaf faallaa walii ta'an ayyaanni isaaniis faallaa walii ta'a. Ayyaanni faallaa waliitu sun immoo tokko tokkoof akka seexanaatti ilaalama jechuudha. Ayyaanni Israa'el Filisxeemiif seexana, ayyaanni Filisxeem Israa'eliif seexana ta'a. Akka nurra ga'ee beeknuttis immoo ayyaanni alaa dhufe kuni ayyaana Oromootinii seexana jedheeti, baadhaa milkoodha jedheeti, dirree teenyallee malkaa keenyallee seexanaan wal fakkeechee gocha nuyi falanu akka uumaa keenyatti godhannu hunduu seexana godhee ibsaa ture. Kana kan godhaa ture ayyaana alaa dhufe jechaadha. Maaliifi ayyaanni alaa dhufe suni faallaa ayyaana keenyaa waan ta'eef, faallaa eenyummaa keenyaa waan ta'eef, eenyummaa keenya balleechuudhaaf, safuu keenya balleechuudhaaf, sirna keenya balleechuudhaaf, gadaa teenya balleechuudhaaf, amantii teenya balleechuudhaaf, ayyaantummaa teenya balleechuudhaaf waan dhufeef fi ayyaanni keenya immoo badii nurra ga'uu as deemu kana dura waan dhaabbatuuf isaaniif ayyaanni keenya seexanaa jedhamee akka seexanaatti himamaa ture. Gara biraatiin yoo ilaallu immoo nuuf seexana jechuun immoo ayyaana keenya kan nuu falmu, kan nuu dhaabbate, kan duudhaa keenya sana hin ta'ini ayyaana alaa dhufee eenyummaa keenya irratti duulu santu
nuuf seexanaa jechuudha. Kanaaf seexana jechuun ayyaana wal mormaa jechuudha. Kanaaf ayyaanni Oromoo ayyaana alaa dhufe san waan mormuuf isaaniif seexana. Oromoof immoo ayyaanni alaa dhufe sun eenyummaa Oromooti irratti duulee ayyaantummaa Oromoo, safuu Oromoo, gadaa Oromoo balleessuudhaaf waan deemuuf nuuf seexana kan ta'uu qabu ayyaana eenyummaa keenya falmsanii jechaadha. Kanaaf akkatti hubataa waaqeffannaan seexana waan jiru kana. Wanni seexana jedhan hin jiru, ayyaanni hunduu abbaadhaaf ayyaanaa garuu warra isa mormuuf seexana ta'aa jechaadha. Egaa amma akka kitaaba qulqulluutitti irkus manfasnaa quddus manfas kan jedhantu jira. Amma akka amantii tokkootitti waaqni hin hinaafaa ana malee kan biraa hoo kadhattan hin hinaafaa jedhee waaqni jedhanii dubbatanii kuni shirkinnaan barbaadu jedhee waaqni jedhanii dubbatanii amma kan hinaafuu fi kan shirkinnaan barbaanne kun waaqaa miti. Maqumti hin hinaafa jedhu kun maqaa waaqa ibsuu miti. Waaqni hin hinaafu. Maaltu isa caalaa, maaltu isa miidhaa, maal rakkateet eenyutti hinaafaa? Namni waan ofii gadiitti hinaafu. Waan isa caaletti hinaafa, waan isa dabretti hinaafa. Waaqa maaltu isa caalaa, maal sodaataa hinaafa waaqni. Kanaafuu kan walitti hinaafu ayyaana lamaan duratti wal morman jedhasantu walitti hinaafa maleedha. Namni waaqa mormus hin jiru, namni waaqni itti hinaafus hin jiru. Fakkeenyaaf ati bakka feete deemtee waaqa dhiiftee hoggaa kadhatte argattee dhabdee dhimma keeti malee sababa kanaaf waaqni waan hinaaffaa keechi galuuf hin qabu. Wanni isa hinaafsuuf hin jiru. Maqumti hinaaffaa jedhu kunuyyuu guddina waaqaa wajjin kan deemuu miti. Kan hinaafuu nama caala mitu hinaafa malee guddaan waaqni kanumaa isaan hin dorgomne kanumaa isa bira hin geenye kuni hin hinaafa jedhanii yaaduun calqaba duraatu sirrii miti. Garuu isaan waaqa oduu hin ta'in ayyaana isaanii sana akka waaqaatitti ilaalanii kan hin hinaafa jedhanii ayyaanaa wal mormu santu walitti hinaafaa jechaadha. Ayyaana walitti hinaafa malee waaqni eenyuttuu hin hinaafuu namni waaqan dorgomus hin jiru. Egaa ayyaanni tokko balleessuudhaaf hoggaa dhufe ayyaana tokko balleessuu jechaan amma akka Oromoo irratti hojjetame kana ayyaanuma mataa keetii seexana jettee ba'aadhaan milkoo jettee ayyaanuma kee garagalchitee akka jibbitu akka arrabsitu si goosisanii ayyaana kee akka baduu sirratti hojjetame jechaadha. Amma kanaaf ayyaanni keenya hoggaa gochi badii kun irratti deemu hin hinaafaa jechaadha. Saba isaa dhabuudhaan sabni isaa irratti isatti hammaatuudhaan hinaafati itti dhaga'ama. Ayyaanni alaa dhufe sunis immoo hoggaa nuyi isa amanuu dhiifnee gara ayyaana keenyaa deemnee ayyaana lamaan walitti hinaafan. Isaan sadarkaan isaanis tokko waan wal dorgomaniif waan tokko balleechee tokko irratti of ijaaruudhaa deemuuf isaan lamaantu walitti hinaafa malee waaqni waan itti hinaafus hin qabu, qaamni waaqan dorgomus hin jiru jechaadha. Kanaaf ayyaana isaanii san akka waaqaa godhaniiti ayyaana keenya malee hin kadhatinaadhaa jechuu isaaniiti malee jechi waaqarraa hoogortan waaqni hin hinaafa jedhu suni ayyaana keenyarraa hoogortan ayyaanni keenya hin hinaafa jechuudha malee waaqni hin hinaafa jechi jedhumtu waaqa hin ilaallatu. Guddina waaqaa wajjinis hin deemu, ulfina waaqaa wajjinis hin deemu. Kanaafuu kan hinaafu ayyaana lamaan walitti hinaafaa jechaadha. Kanaaf akka waaqeffannaatitti egaa waaqni kun ayyaana uumama isaa hundaafuu kenne
saba hundaafuu qixxeetti kennee dirree hundaafuu qixxeetti kennee uumama waaqaa hundaafuu ayyaana waaqni hin kennee garuu ayyaana waaqni hundaafuu ilma namaatii kenne sanii kan isaa irraa mulqanii kan ofii irratti fe'uudhaaf addunyaa kanarratti hojiin dabaa hojiin tokko tokko irratti kolonii godhachuudha. Koloniin kun amma kolonii siyaasatti jira, kolonii ayyaantummaatti jira. Uummanni Afrikaa kun amma kolonii siyaasaa jalaa ba'eeti kolonii ayyaantummaa jalaa ba'uu dadhabe hanga ammaatitti. Kanaaf kolonii hoo of taatee ta'uu dhiiftee ayyaana dirree teetii dhiiftee ayyaana saba keetii dhiiftee afaan keetiin kadhachuu dhiiftee aadaa keetiin kadhachuu dhiiftee ayyaana ambaa fudhattee afaan ambaa fudhattee aadaa ambaa fudhattee hookan deemsiftu taate kolonii jala jiraachuu ibsa jechaadha. Kanaaf koloniin ayyaantummaadha ammoo kolonii siyaasaa caalaa rakkisaadha. Namni siyaasa jalaa ba'eeti kolonii ayyaantummaa jalaa ba'uu dadhabee koloniin ayyaantummaa sunii nu gabroonfattee ayyaantummaa nu dhabsiiftee ayyaantummaa dhaban qaroomina dhabamaa nama guutuu ta'uu hin dandeessu jechaadha. Nama guutuu kan taasisu nama ayyaana fi qaamni ogaa wal bira jiraatee kanaaf ayyaanni sun nurraa mulqamee nuyi amma nama guutuu oduu hin ta'in qaama goggogaa qofaan jiraannee ayyaantummaa dhabuun keenya immoo jagnummaallee sabboonummaallee fageechinee ilaaluullee kan dhoowwe kanaa jechaadha. Amma saba keenyaa tokkummaa kan dhabsiisu waliigaltii kan dhabsiisu hayyuun barata jedhanii beeka jedhan hunduu kan waliigaluu dadhabu rakkin isaa ayyaantummaa dhabuu santu qaroomina nama keenyaa jagnummaa nama keenyaa bilchina nama keenyaa gadi buusee haga Oromoon dur gadaadhaan bulu suni dirree kana nu qabsiisee waa hundaa nu kennee nu biraa deemsanillee qabachuu dadhabnee waliigaluu dadhabnee afaan keenya tokko ta'uu kan diduu fi ayyaana tokkoo fi waan gamtaadhaan walitti nu fidu dhabuu keenyatu tokkummaa keenya dadhabsiisaa jira jechaadha. Kanaafuu har'aaf ayyaantummaa laalchisee yaadni isinii kennu kanumarrattan dhaabaa. Haga yaada sagantaattiidhaan walitti dhufnutti nagaanii nu eegaadhaan isiniin jedha.